wanta darbuuf jettee hin qabatiin haalo lafee duddaadhaati biyya kee kanaafi akka ifa barii ol jedhiiti ifi akka ifa barii ol jedhiiti ifi gaddumaan deebiin akka ifa shaama abshaaloom imaalu yeroon keessa ganama banadhu gurra kee xiinxali kaayyoo kee dursa ummataaf kennuuf ol kaasi irreeke dursa ummataaf kennuuf ol kaasi irreeke. Oromiyaan bal'oon biyyi seenaa qabdu sanyiin bakar waaree sanyiin taadde birruu arrasaa dagaagdu salphoo sokolatte sokolaa gargaaru kan biyya koo miidhu anis tasan maaru dacheettan dabala hin nyaadhu imaanaa ummataa loogiidhaaf qoqqoodaan yoon hojjedhe rabbumtuu na gaafata loogiidhaaf qoqqoodaan yoon hojjedhe rabbumtuu na gaafata. Galatoomaa.